Takka jalaan goba kaayyanneen beenu jalli qumxaa jeetiin itti uummata hundaa'uu bakka yoo haalli jajjabaatee ol dachaafannaa. Kanaafuu isinii wajji jirra, dubartoota ni sossoofna, dhukkeerraa kaafna waan gama kanaa kalaas xayyaar goona kana dhiisi warra jarri sodaatee galchine bakka guurree galchine dalayne waa hedduu jira waan asitti naasonnes waa hedduutu jira. Rabbi galanne haa ga'u. Ammallee isinii wajji jirra, hundani guurra, gonda goda jaartii jala jaarsa jala ka jiru suni guurra. Dura bilisummaan jaarsa sanboota ni rafna, sanboota ni dhaqqabna. Egaa wanni rafnu hin jiru ammaan tana kana xumurreetti. Hedduun gammadee carraa tanarra argadhee as dhufuu kiyyaafi. Sanboota irra bulchiinsi gaaliyyuu maree janii ciroorraa natti bilbile, bilbila kiyya barbaade, meeshaa bulchiinsaa guurtanii kuttanii naan jee. Hayi aliyyi, meeshaa gurree kunne, bulchiinsi maal, ijoolleen hidhamte, ijoollee si dhaahii seenaatti si gaafata, meeshaa gurguranii haa nyaatanii, ati duuba eessertanaan hin qubanne hin jeen, ganaan qubanne, gaafa qubannu qubanna. Akkasitti waa hedduu haasa'u guuteenye haasonnaa amma haasa'etti isin dhumtu. Naa jiraadha, isiniif hin laaffisa. Naa waa hedduudha isin boggaa jirra. Anaa ka dalagu kana dalagaan tiyya baqqaatun buqqisnee manaa guuru tiyyaan irra dhiisaa. Naa jiraadha, hedduun isin jaaladha. Obbo Baqqalee Garballee hedduun jaaladha, obbo Maraaraa keenyas nin jaaladha, Jaal Jooris nin jaaladha, isin hunda warri tetteessanan Oromuma guutuu nin jaaladha. Kabiraatu kara keenya fidutti hin jiru, kabiraatu wali guurame, jarri nu jala galee hagana dubbiin beekaa hin qabu, namu manniif biraan qaban galee hundatti himeetiin jira. Fataa jaadha bakka kana filmaataaf qalbii takka miila olirra kaayyadhaa tattaa'a tunteenya dalagaan bakka nu jiraadhaa. Naaseetis hin fitu, urjii aliitii qabadhaa, nagayaan naa jiraadha.